Biyya duniyaa jirraa har'a hiree qabda. Boriif gaarii dawaa baruun si fayyada. Gaafadhu, qoradhu, mee baafadhu addaan. Fagootti hin barbaaddu, waliin jirsa gandaa. Jibbuuf jaallachuufis dura beekuu qabda. Beekanii baqachuuf wallaaluu wal addaa, waa beekuu waan miidhumaaf biraa qabda. Namni waan uumameef honga hin babbada. Warri badu silas waan fedhe abbada. Rabbi isa uume dhiisee uumamaaf sagadaa, waan gaddan gammadaa, waan gammadan gaddaa. As bahi fuulaan haasa'inaan jee jira. Ammas beetii jira, maaliif jennaan gaammoo jennee jirra. Ifin tuffannu, alhamdulillahi rabbil alamin, takkasiitti as geenye. Tanaafuu koomantii jedhattis nuu haa isin jenna, yaada qabdinillee akkasumatti asirraan kaafnee gara zaaratulatti akka ajaa'ibaatti sheeka keenya wajjin shaa godhu yaada takkasiitiin isin ijaa. Ijoollee teenya qaqqaalii nu biraan dhabaminaa. Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.